Seenaa dhugaa irraa fudhatame viidiyoon kun. Nu faana tura. Seenaa gabaabsee isin hima. Jalli lamaan tunniin akka malee wal jaalatan. Laakiin inni hojii hin qabu. Ani yeroo meeqa sitti hime, ati uffata akkanaa godhattee hin dhufin siin jenne, ati fayyaayyuu hin qabdu jettee itti kaate tinkureen. San booda namtichi akkana jedheen, uffata ciccitaa akkanaan godhatee hin dhufin siin jenne, sitti himee jira warri yeroo baay'ee, ati uffata kee tolfattee hin dhuftu jedheen, ofii teetiif yoo hin ta'in anaaf namni maal naan jedha wayita huccuu bututtuu godhattee na duuka deemtu. Amma kottu waan nyaataa haa nyaannu, beelee jira. Wayita birrii hin qabu, warra hojii soqataa jira. Hojii waan soqataa jiruuf osuma olii gad deddeemu fixe. Ay, ati xayyibishi dubartii si fakkaattu soqadhu, takka tiyyaatuun siif hin taatu aslan. Kan ati waan xixiqqoo iyyuu naa gochuu hin dandeenye waan guddaa akkamiin naa goota? Abboon siriyuu hifadhee jira. Aboo akkana hin ta'in, torbaan dhufu hin ta'u, hin jiru, hin barbaadu, si jaaladhaa bar, akka malee akkas jaaladhu hin beeku. Deemitii dubartii hiyyeetti akka teetii soqadhu. Ati waan xixiqqoo iyyuu naa gochuu hin dandeenye. Maal na jaalatta? Anaaf si ammaan booda dan naa hin bilbilin. Aslan ati hiyyeessaa gadi jetteen, hiyyeessa taatee hafta. Kadhattuu gadi jetteen. San booda gatteenii biraa tarte. Yeroon akka waa jijjiiruu hin beektu. Wanni akka yeroo hin jiru. Time is power kanaaf jedhan, hin boo'in korma kiyya. Time is power wanni jedhaniif kanaaf. Yeroon waan ajaa'ibaa si godha yoo ati itti fayyadamte, akkanatti jijjiirame kormaan kenna. San booda uffataa miti ka barbaadde, qarshii ka barbaadde, wanni martuu hin jira. Jiruun isaa wayita jijjiirame akkana ta'e. Mucattiin sun ammoo bakka wahiititti tasa walitti dhufan, yaadachuudhaaf taate. Sammuu isii keessatti ati Varuun jetteen. Inni ajaa'ibde. Ee badee, ee rabbii, akkamitti akkana taate? Yaani ajaa'ibitti ta'aa jira bara. Namni hin jijjiiramu yoo isiiti. Laakiin namni hin jijjiiramu. Kellaaliidha, yeroodha bara. San booda yeroo dheeraatu dabree bara. Yeroo dheeraatu dabre. Eessa turte? Lootorii wahiitu sii bahe, ammallee isin akkuma duraanii san hin jijjiiramne ashoofaa. Beektaa jetteen, ani heerumee jira. Jaarsi kiyya ammoo bar kaampaanii kana keessa dalaga. Kaampaanii kana keessatti beektaa halaqaa guddaa, ji'atti miliyoona qixxee argata bar, beektaa jettiin. Homaan jedhu, inni hin seeqata. Bar seequun tun bataamitti badduudha, yaani nama miiti. San booda inni deemuudhaaf wayita ta'e jecha takka osoo hin jedhin, san booda namtichi kun dhufee, haa salaamu, akkam, nagaa, fayyaa, wayyaa jedhanii nagaa wal gaafatanii keessa. San booda taa taa jedheen, taa kabajamoo jedheen. Sinitti hin himne, dhiifama, tun jaartii tiyya Sooniyaa jedhamti, wal bariin jedheen. Ahaa, Sooniyaa, yeroo kana jaartii teeti, namtichi nu bar isa bira dhufne interview wajjin gochuudhaaf bar kana halaqaan kenna ka, ahaa, tun jaartii teeti jedheen. Namtichi illee yeroo kana kilmaa tana qofa dubbate, waan biraa hin dubbanne. Qara deemuu barbaade, laakiin isii gubuudhaaf, isii qixxilli gochuudhaaf taa'e isii fuuldura, jaarsi isii isii isa bira akka dhufe akka beektuuf, yeroon waa hunda akka jijjiiru akka beektu. Bar kana namtichi waan isaa si haasa'e ka kaampaanii guddaa qabu ka isaan bira isa bira dalaguuf deemu bar kana jedheen. Jaarsi isii xurumbaa itti afuufaa jira. Hagaaftee qexxel jedhaa jirte. Almuhim gabaabinatti beektaa boosiin kenna kun yookaan halaqaan kenna mucattii wayii jaalatee ture, birriif jettee gatteen. Wallaahi amma osoo kaa agartu taate hin gaabbiti, kaan baga dhiiftee deemtee tana carraan isii fokkataa minaamin, amma yoo na gaabbaa jirti jedhee itti haasaa jira jaarsi isii. Hin beeku mucattiin sun illee tan akka taate. Ah! Wayita yeroon nama aarsu, wayita yeroon nama gubu, namni hin jijjiiramne hin jiru isinitti hin fakkaatin. Wallaahi wanni hundinuu hin jijjiiramu. Wanni das nama jiru immoo kana hunda keessa cal'iinsa isaa kana. Nama tokko gadoo itti bahuudhaaf jedha galma gahe. Galma yoo geette namni sun hin gubata. Nama onnee isaatiin jaalachuu qabna malee yaani bifa isaatiin, mazhara isaatiin miti. Kanaafuu nama si dhiisee deemetti hin gaddin habiibi, kutadhu, hojjedhu, galma gahe, san booda hunduu si hordofaa. Peace. Ergaa viidiyoo kana irra jiru isin bira akka gahe abdii qaba. Ergaa kana akka waa irraa barattan shakkii hin qabu. Yoo isinitti tole like godhaa. Nagaatti.